kabeer keessa mallattoon kunis diddaa agarsiisa. Ittuma fufi kaadii nagdee guddisaa kana caalaa gochuun mee maaluma yaanniisaa si abdadheen jira galanni keessa harka rabbii jira mee ol jajjabeessa harka rabbii jira mee ol jajjabeessa. Jinki ammaan duraa takka keessa dabarree meetu fitu yoo jalaa jammarree barnoota rakkannee wallaalaa walorree miilaan lafaa naa akka diyyaaran gorree mangadeenyaa dhiifnee daandii turre gorree dunquun wallaalaa nurraa kaasurree adawwii barnoota harkaa miila burree ganaa nuyi dhibbu amma birraa garree ganaa keenyaa miti sagaree hin barree haadha gorsadee duu akka odalaarree haadha gorsadee duu akka odalaarree. Oromoo wajjallisee diina sammuu dhiphisee waraana addunyaa abdurree hiriirsee rasaasa dha'uun ija keessa buuse akkamisin godhaa ayyaanee buse humni wayyaanee si baasanii samaal seete waayyaaddu qabdaa jazbaa jimaa taate jimaamaa qabdaa nama keessamtee wayee jaayibuma ofiif wal jammartee hayyoota oromootiin dorgomuuf kunootti baraatte kakaa oromoo dubbiin jabaatte ergaa oromoo irraa mee maaluma hubatte ergaa oromoo irraa mee maaluma hubatte. Gaafin deebii isaanii rasaasa maaf taate ayyuun eeggan jira ka wayyaaniin galaafatte eebbisa addunyaa odoroon lafarra hirkiftee haadha ilmaanis himimmaan bolchiftee hiyyeettiidhaan maqaan moggaaftee harkaamini isaanii as biidhaaniitee lammii keenyas biyyeerraa buqqiftee gochee diree lagdee bakkatti haftee gochee diree lagdee bakkatti haftee. Aadaan Oromoo toodaa gaaddisaa kan qabee jiru heeraaf seera isaa minilikii fidee fuudha intala isaa turreen nyaatame shanitti erga isaa waraaboo nyaatee bargaraatee isaa osoonaa dhufee irra guyyaan isaa seenaan Oromoo barnama bochisaa aangoon keenyumaa hunooni calaqqisaa qeerroo keenyatu roorroo ittisaa eenyumatu taamee akkuma isaa eenyumatu taamee akkuma isaa. Ambiya gurguree goobanaa daateetiin muktaar gadiirisa lammaffaatii fagoo ta'eetii dubbii odeessaati. Kaayyoon Oromoo waan nama dagachiisaati roorroo ittiifnee biyya guddifnaati kana gochuun mee dursumaan goonaati. Oromiyaan toltee kaafal maddaa Oromiyaan toltee kaafal maddaati bartokkummaan hundee bilisummaati daangaa hin darbin mirga keetiin alatti. Obsi daangaa darbe garaa nama odeessaati jabaadhu Oromoo injifannoon keeti jabaadhu Oromoo injifannoon keeti. Yeroo bara dulale Oromoodha galee akka leencaa bokkisaa goonni baalee meeqamtu jira kan du'ee galee duuti qaban jirtu dhukaa sodaa malee ollaa duraanitti wayyaaniin nu dhaalee ayyummaan keenyas wayirree galee itti fifi Oromoo kana caalaa dabalee goonni Oromoo ta'uu isirraa garagalee goonni Oromoo ta'uu isirraa garagalee. Amma sirra deemee gootuma jedha jechi goota jedhu kun wayi dubbii laaftuudha guyyaan har'aa tole inumaa afeerraadha hin fite naamaa guyyaa gammachuudha inumaa keessa guuteen du'aa godha guyyaa gammachuu fi milkiidha akkuma daanu dhabne mee gurraan nu dhagaa biyya keenya irratti weeraruun dhorkaadha haadha ofii maaltu jibba akkuma kana fudhadha tokkummaan Oromoo gumaacha guddaadha yaa goota Oromoo anisuma abdadha yaa goota Oromoo anisuma abdadha. Abbaayyo iyyatee ollaan nama birmata maksi jedhu kun waa hedduu baata jabaadhu qeerroo koosumatu mo'ata wareegamtullee barseenas yaadata amma jiruu keetillee gabrummaan bultaa roorifamtee naftuumaa sabarni dagatama roorifamtee naftuumaa sabarni dagatama. Oromoon qarni urkaa amma jiru isa Oromoon urkaa amma jiru isa urkaa garaanni dhaqaa garaanni addaa asa dhugaa yoomne kaa'amuu ayyaana sarkineerra ka'a biyya ofiitiin falmachuu maaltu isin dhorkaa wanti hunduma nama deemsi yoommuudhaan harkaa kana hojirroo jechuun barnuma harkaa kana hojirroo jechuun barnuma harkaa. Barseenaa Oromoo keessaa wanti nama sheenessaa Oromoon akka gubtuu dinagdee dubatte hambisaa jechuun walii galtee isaa bakka kamiyyittuu do'ummaa barbadeessaa yaa Oromoo gootummaa cimsaa biyya keenya irratti meemaatu jalakkisaa jechuun nama gaafachiisa. Wanti ijoon Oromoo waa hedduu nama ibsiisaa gabrummaan hin bulinaa yoomiyyuu biraattisaa gabrummaan hin bulinaa yoomiyyuu biraattisaa. Tambarataa lagaa haamaadhi badiin keenyaa falmatee dubbataa mirgi lammii keenyaa asitti dhalatee asitti guddate jaarmaa makkeenyaa goota gurraachataa inni nu fakkeenyaa jimaannee falmannaa sabaaliif teenyaa of duuba hin deebuu kana kaayyoon keenyaa handhuura Oromiyaa Finfinneen keenyaa kan qabsaa jiruuf goota tuma keenyaa Oromoon maal balleessa hin qabu Oromeenyaa Oromoon maal balleessa hin qabu Oromeenyaa saala Oromoo usta daangaa dhabeekaa diinni akkamitti dhabtaa Oromoon kubeekaa akkamitti calliftaa. Oromoon kubeekaa akkamitti calliftaa Oromoon keenya irratti labsitaa goota warii ooltu garaa nama raaftaa jabaadhu dhimootaanii injifattaa qeerroo Oromoo wayi seenaan dagataa barisaa yaadachuuf garaa nu gubataa hunda maqaa